Qabnaa ta dhiiraa dubartii adda addaan qabnaa ta dhiiraa dubartii. Ustaaza Amiira, miseensa fi koree bichaa osoo hin taane hundumti keessanuu warri osoo deemu karaa nutti goree guyyaan guyyaa aruusatii seeni nyaadhuu dhugii nagaan nuuf gali si waraaniin qoreen, nagaan nuuf gali si waraaniin qoreen. Maal nyaattu, maal dhugdu? Hundumtuu qophaa'ee. Nyaata baadiyyaa moo kan warra magaalaa, kan biyya keessaa moo kan biyya alaa? Foonis qophaa'eera lukkuu hanga gaalaa, foonis qophaa'eera lukkuu hanga gaalaa. Manatti hojjetame waa hin binne alaa. Allahu Akbar. Kafeetan fudhadhaa. Allahu Akbar. Jira kan aadaatis marqaa fi micciirraa, yoo isin hin ta'in ni jijjiirraa. Firfiriinis jira ammas inqulaala. Firfiriinis jira ammas inqulaala. Kafeetan fudhadhaa hundumaayyuu laala. የምጠጣም ከሆነ ሁሉም ነገር አለ። ኮካና ሚሪንዳ፣ ቡናና ሻይ ወተትም ጨምሮ ሜማልቱ dhabame akkana fakkaata. Allahu Akbar. Akkanutti baddan nu hin seenu zannaa, akkanutti baddan nu hin seenu zannaa. Ustaaz Muhammad Hasan Baabaa markaza hijiraa mee maal jedheen himaa tola kan keetirraa? Leenca diin islaamaa, irkoo gaafa rakkoo, eega gammachuutii takkan qabu rakkoo, eega gammachuutii takkan qabu rakkoo. Daandii imala gaarii riqicha nuuf ta'ee, galatoomaa jedhaan onnee irraa ta'ee, galatoomaa jedhaan onnee irraa ta'ee. Akka nama gaarii situ nu mul'ise barcuma nuuf kaa'ee. Ustaaza koo qaalii, gahee kan kee hin fixu lakkaa'ee. Baga guyyaa ilmaan kan kee walitti duukanaan ilaahin si gahe, baga guyyaa ilmaan kan kee walitti duukanaan ilaahin si gahe. Mee amma gabaabsee gara yaadaa gara Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee amma gabaabsee gara yaadaa karaa oofii gaafadheera garuu isin maraa. Rabbiin tola isaatiin nu godhe muslimaa, nuuf ergeetiin jira ergamaa aalamaa, kan nutti garsiisan karaa qajeelummaa, seera diinii kennaa kan fuudha heerumaa, seera diinii kennaa kan fuudha heerumaa. Baarakallaahu lakumaa wa baara alaykumaa wa jama'a bainakumaa fil khayri. Obboleewwan tiyyaa warri har'a geettan, hawwii bara dheeraa, mabruuk alfi mabruuk isiniin jenneera, mabruuk alfi mabruuk isiniin jenneera. Yaa jarri mushurraa wal fuutan, har'a dabaree milkiidhaa argattanii, carraa dheebuu bara dheeraa har'a baatan dharraa, baga gammaddan jenne waa hundarraa, baga gammaddan jenne waa hundarraa. Baga gammaddan jenne waa hundarraa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dagaagaa asheetaa baruma baraan. Amilee. Miidhagaa mul'adhaa waanuma maraanii. Bultii ijaarattan jaalalaan kunuunsaa, walitti dhuftanii taatan jaartif jaarsa, jaalala onlaayinii kafaltanii aarsaa, jaalala onlaayinii kafaltanii aarsaa. Jaalalaan duratti tarkaanfadhaa, waan isin yaaddu hunda baadhaa wal gaafadhaa, waan isin yaaddu hunda. Allahu Akbar. Afaan tokko ta'aa, yaada walii beekaa, jettee namaatirraa sirriitti of eegaa. Jaalala bareedduu isiniif haa kennu, isinitti hin fidin wal jibbaa fi deegaa, isinitti hin fidin wal jibbaa fi deegaa. Isiniif haa kennu ilmaan ilmaan caaltuu, tan haadha fi abbaa kaddamtu, tan diin barattee sunnaa ergamaa dhaaltu, tan ija kheyrii fi yoomuu isin laaltu, asittis gammachuu borus tan jannata isin jalaa bantu isiniif haa kennu isa biraa laaftu, isiniif haa kennu isa biraa laaftu. Guddisni isaanii sumayyoota beellada. Allahu Akbar. Guddisni isaanii sumayyoota seenaa, haafizaa Atikaa ilaalaa, diin rabbii barsiisi baafadhu wallaalaa. Nama diin barate maaltu isa madaalaa? Hiyyoomee waa dhabuuf sooressa jaalata harka lama caalaa. Diinitti qajeelchi irratti kadhadhu mootii rabbal aalaa, diinitti qajeelchi irratti kadhadhu mootii rabbal aalaa. Si guddisa tolchee manaa gadi baasaa bar, si guddisa tolchee manaa gadi baasaa irratti, si guddisa tolchee manaa gadi baasaa irraa dhiqee miicee diinitti bobbaasaa, jabeessaa guddisaa diinitti kakaasaa. Isinis bilaalota keenya abbaa. Allahu Akbar. Isinis bilaalota keenya abbaa fi Naasirii Muhammadii hin laalin, ibsutti xaarii ittiin galii, kan guddistuun ittiin uffataa fi nyaata hundumaa danda'i. Atis akkasitti qooda kan kee ba'i, diin rabbii barsiisi bakka guddaan gahi, diin rabbii barsiisi bakka guddaan gahi. Bara keessan jedhee kunoo isin eebbisee, baarakallaahu lakumaa irra deddeebisee, baarakallaahu lakumaa irra deddeebisee. Mushurroonni teenna hayyoonni markazaa Abbaasiif Naasirii, mushurroonni teenna hayyoonni markazaa Abbaasii Naasirii, waa'ee keessan ibsuu yeroon dhabe firii. Jechaa gochi keessan hedduun narra hafee isin haa milkeessu mootichi aalamaa waan isin yaaddan hundumaa daddafee. Bilaalota keenya wayin dhaama. Bilaalota keenya wayin isinii dhaama abbaatii Naasire Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Giiftaroota isii bira teettee hin faarsin masaanoo, isii bira teettee hin faarsin masaanoo tabiraa isii bira teettee hin faarsin masaanoo tabiraa faarsinaan hedduudha hiraarti. Tabiraa faarsinaan hedduudha hiraarti. Raahaa hin argattu galgalaa ganamatti, raahaa hin argattu galgalaa ganamatti. Jecha nabii kennaa diduu osoo hin taane rakkoo hedduu jira kan namni nu hin barre. Rakkoo hedduu jira kan namni nu hin barre. 2 3 fuudhuu quraana hayyamaa takka yoo argan takka mirgi fi sarbamaa sadiif masaanoon nu bira jibbamaa saniif masaanoon nu bira jibbamaa. Walumaan imalaa deemaa galma gahaa waan gaarii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhiifama naaf godhaa wanta an balleesse walaloo. Ustaazii keenya kana irra deebi'uu qaba malee meemaa irra deebi'aa. Yaa Rabbi nu sattari. Abshiroo. Dhiifama naaf godhaa wanta an balleesse walaloo kiyyallee mataa asii hidhaa kan milkii kan rizqii haa taasisu. Dhiifama afaan hin jedhaa. Galatooma waan na dhaggeeffattaniif.